Tana haati faate. Ee akkanan beekaan. Amma haasofne. Maal jedhaarti? Maal jettu? Amma kun amma tana gaa woy. Reefu bar waan biraa keessa jirtaa bar. Ifaa aynati hedduu sitti ifaa jira. Billichi billichi waan adda addaa. Urgamne illee maal jetta? Natti mucattiin tun illee tawfiitii bultii bakka qopheeffatte, namni tawfiitii bakka bulu qopheeffate. Haadha faatee. Wanti dhagee. Hay maali ilaamaan dawwalle inni dawwalle jee ture bar. Silkii ilaalamee yaamuu danda'a. Xiqqishoo ture Inni moo? sibiila garaan isaa warra akka mana ibsishaatii miti, jarri mana kana jiru wanta gara qabachuu hin danda'an. Amma osoo asirraa haasofnu waraabanii post godhanii deebi'anii dhaggeeffatan jechuudha. Part one post godhanii part two ta'anii dhaggeeffatan. Amma maal wayya jettaati? Gubataa jira, coggaarraa godhadhe. Hin gubatin, hin sirreessinaa keessaan. Kiniin na ajajame. Kiniin ajajame. Takkaayyuu kiniini nyaadhee hin beeku, kiniini na ajajame. Kiniini coggaarraa. Darajaa san geessee moo? Darajaa san geettee moo, darajaa sadaffaayyuu gahi malee. Kana booda waan kana dhiisuu yoo baatte yookaan ammoo wanni kun jijjiiramuu yoo baate, rakkina sirra akka fitu beekataati deemi naan jedhan. Coggaarruma qofaa sirratti argame? Coggaarraa bichaadha. Cinaachi kun kagacciisaniin kun si qadhate naan jedhan. Kagaranaa kun yabbatee kiiloo kiyyaa ol ta'e. Si qallatee. Hirriba hin qabu. Ammas jechuudha calcium phosphorusii hin qabu. Calcium phosphorusii beektu? Calcium phosphorusii hin qabu. Maali calcium phosphorusiin dammoo? Ammallee temperaturerri kiyya baay'ee ol dabale. Baay'ee. Hayi akkas taanaan bar fayyaan qabdu jechuun tan ustuma taa'u jirta baraate, amma ciisuu qabda bara haala kanaan. Maal an osoo akkasitti fayyaa hin qabaatin bara akka nama fayyaa qabuutti deemee galaa jira. Wayi lafee tiyya kanaaf Akkuma san si keessaa babaatee jirti bari ijji akkatti. Fakatti kana na keessa ana taachaa. Dura waan viitaaminii nyaadhaaf, dura waan gaggaarii gaggaarii nyaadhaaf, fakatti sana ijji na keessa jirti malee sila kana keessa accaate. Dalagaa eenyutu jenna amma kun? Abbaa jennu hin beeku. Ati maal wayya jettame? Wahii. Mucaan ibsisaa bira jiru sun akkam naga jiraa gaafattee? Thank you so much. Mucaa ibsishaa bira jiru san. Ibsisaa bira jiru. Mucaa wayii bareedaa wayiitu ibsishaa bira jira bar. Amataa firiizii. Ee. Maali duuba? Maali duubaan maali inni? Leencoo moo? Ibsishaan jedhe, mucaa jedhe. Leencoo egaa leencoo Ee. faati bara. Ina san akkam lafa jiraa gaafattee ati? Akkam godhuu deemta? Hai, akkam godhuu deema, akkam godhani qofa, akkam godhuu deemtaa, waan godhuu deemullee sitti himuu qaba ani, akkam godhuu deemtaan maal inni? Waay, gudiin na qabatte, akkam godhuu deemtaan maal inni? Jechuun sin gaafadhee egaa maal jechuun innaa eega maal godhuu deemta silaa? Akka nama jaalala beekuu sin godhuu gisee abaaboo qabattee mandara keessaan deemaa ooltu. Haadha biyya duba isaa waliin fiqirii eegaluu deemtaa? Eegaa. Mee duba garagali. Maaf duba garagala? Haadha Yoo xiqqaate ganna lamaan na caala. Jaadhe. Yoo xiqqaate ganna lamaan na caala, maal rakkoo? Ay, guddiidha bar. Baay'ee qoy, amma mucaa amma isin jettu san hin argitanii. Mucaa isin jettu san. Haadha baatee wallaahi na koomaliisi. Aboo jaalfatiiloon ni dhaga yoo wallaahi ni waraabanii dhiisi waan akkanaa. Haa yaadafate nama godhuu wallaahi. Wantoota yaadha koomentii naa barreessee ture. Hasaanaa jira. Mee guys baga geesse welcome John. Argaartanii mucaa kana maal rakkoo qaba mee? Maal rakkoo qabu garuu jaalfatiiloonoo. Jaalfatiiloonoo. Bakka akkani wanno jedhee jiraadhu hin feetu argitee atillee. Akkami itti dubbannaa yaadin atiti. An amma jireenya kiyya isaa waliin eegaluu barbaada naa gaafa wajjinaa sana. New life waan jedhan eegaluu barbaada afaan Oromootiin eegasii galuu dhabe. New life ammaa miti qoyi barri haara'uun asii qoxiqqoo. New life jedhe malee new year hin jenne bar new life. Akkoo gizee eegaa naa galee barri haara'uun haa dhiyaatu siin jee bar. Habiibti ji'a 9ffaa keessa jirra amma ganaa ji'a 2 maaltu na eegsise wanni ji'a 2 eeguun maal inni? Akka yoo waggaa keessan kabajatan waggaa kan kennu raanfanneef. Laa laa laa. Anniversarii keessan. Yaa new life is important. Akkamitti itti himnaree waliin rakkanne guys. Yookaan shugguxiin teenna waa hunda beekti jettanii waliin rakkanne. Wajji rakkachuu jirra. Dhugaatii jaalfatiiloon roomaantikii hin beeku. Argitee waan siin jedhaaran. Azaanaa jira qoyi dhagee jaalfatiiloon godhe bakka si jecha qalama dibatee dhufee miti saniifuu mee itti qalama sanii dhufuu qaba garuu laayifii. Sapiraayizii si godhaa sapiraayizii ammoo namatti mul'iftuu naan jedhu maaliif? Namatti mul'isu. Akkam jechuun? Shugguxii shuwirii baay'isee shiggirii baay'iftuu. Tun nama na ergataa oolte jalaa qabu intaloo takka. Nurraan dhiisi maal goota maal eessa silaa? Maal kana boo kanuma ergatti jedhistee. Oromoodha. Olama rafuu barbaadan irraa deemi waan argite na hin boru hojii waliin na deemti. Kaleessa irraa hin rafne sa'aatii kaleessa inni natti bilbilee. Sanuyyuu ibsaan makii waan aartee fi ibsaan sapiraas godhee dhageettee minaan jedhe. Yoo maaree maaree bar piraankii hankeetu natti himee jira. Asiin piraankii godhi siin piraankii godhi jeen achiin immoo naa barreesse piraankii si godhi jechuun lubbutii yana rifatiin naan jedhe. Kanaafuu maal haa godhu dhee namni ati sa'aatii hirribaatiin kana himuuf naaf dhufu. Homaa godhi siin hin jenne isa jaalfatiiloo isiin waan aartee piraankii wanni sapiraayis godhu hajee bakka Aturga heerumte rabbii jedhiiti hin jijjiiramte akkam sareetii himaan nagaa. Egaa addunyaan akka ture darajaa tokkoffarra ture darajaa lammaffarra ture inshallah darajaa hanga 20tti immoo. Habiibti darajaa lammaffaa yoo ijoollee nama dhaltan qofa. Laa akkasii miti. Bifaa fi amala keetillee jijjiiruu qabda. Hanqayyaan ijoollee meeqa dhalchuu qaban siin jedhe silaa akka seeraatti ittiin beektamre arsiin tun hin jaalatti ijoollee. Rakkoon kan waan inni hedduun jaaladha. Meeqa dhalcha siin jedhe silaa karoorri keessan meeqa dhalcha? Jeen inni 4 jee 20 fedhaan masaraa mootummaa kophaatti dhaabee. Maal ati harargee abbaalee hunda ta'uu heddamoo arsii hunda ta'uu heddamoo akkam moo harargee hunda ta'uu heddamoo? Kutaa 11 Oromoo kutaa 12 tti da'uu deemna.